Akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa karaa ethio black market.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan awwaalaa isa jedhamuun guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufa. Akkasuma guyyaa har'aarree biyyoota 20 qabadheen dhufee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin illee akkuma jedhamu baankii akka jareen qabadhee dhufa. Guyyaa har'aa immoo baankii dashaniin biyyoota 5 qabadheen dhufee jira jechuudha. Akkuma jedhe karaa ethio black market.com yookaan gabaa gurraachanii biyyoota 20 karaa baankiitiin baankota keessa immoo baankii dashaniin biyyoota 5 qabadhee dhufee jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiltoota koo nagaa waaqayyo isin dagannee nagaan waaqayyo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan manni kun mana keessanii chaanala kana subscribe share like gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan share like gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti caqasaa isin jedha. Viidiyoon kun gabaabaadha jechaadha. Keessattuu warroota gara biyya keenyatti maallaqa isaanii ergataniif faayidaa guddaa qaba jedheen guyyaa guyyaadhaan qabadhee dhufa jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan karaa ethio black market akkuma jedhe biyyoota 20 karaa baankiitiin immoo baankii qacareen qabadhee dhufa jechuudha. Baankii fakkeenyaaf har'a akkuma jedhe baankii dashaniin qabadhee dhufe borumoo baankii biraan qabadhee dhufa jechuudha. Baankiin akka qacaraa ethio black market garuu biyyootuma 20 kanan qabadhee dhufa jechuudha. Guyyaa hundayyuu jechuudha. Akkuma beekamu immoo guyyaa kalee jechuudha. Xiqqaan namni jenne waan ta'eef hin hojjenne guyyaa dheengaddaatiin wal bira qabee yommuu ilaalu garuu guyyaa har'aa kan dabalee jira kan qannasee jira jechuudha. Walumaa keessa jira jechuudha. Guyyaa har'aarree guyyaa kalee akkuma jedhe xiqqaan namni jenne waan ta'eef hin hojjenne dhiifama. Hordoftoota koo guyyaa har'aan qabadhee dhufe jechuudha. Akkuma jedhe guyyaa dheengaddaa baankii Oromiyaatiin qabadhee dhufe jechuudha. Viidiyoo koo dheengaddaa keessatti jechuudha. Kan inni hojjete baankii Oromiyaati. Kaleemmoo hin hojjenne guyyaa har'aa immoo akkuma jedhe baankii dashaniin biyyoota 5 qabadhee dhufee jira jechuudha. Karaa baankiitiin illee doolaariin baay'ee dabalaa jira jechuudha. Baankiin hundumtuu dabalaa jiru jechuudha. Akkuma ethio black marketiin illee dabalaa jiru. Baankiin illee dhugaa dubbachuuf baay'ee dabalaa jira jechuudha. Egaa karaa ethio black market ta'e karaa baankiitiin illee ani tokkicha isaan dubbadha waan ta'eef isin immoo hamma qabdasaniin baay'ifattu jechuudha. Fakkeenya biyyoota 20 kana keessa biyya tokko yoo jiraattanii amma dubbadhe kanaan baay'ifattu jechuudha. Hamma qabdasaniin baay'ifattu jechuudha. Karaa baankiitiin illee akkasuma tokkicha isaan dubbadha waan ta'eef isin hamma qabdasaniin baay'ifattu jechuudha. Asirratti karaa ethio black marketiin jechuudha. Fakkeenya birrii Dubaay fudhadha. Birriin Dubaay guyyaa har'a birrii 49 fi saantiba 34 jechuudha. Fakkeenya guyyaa har'a ethio black market kanaa jechuudha. Garuu daldala isin ergu kanaan isin hin ergu jechuudha. Yookaan 47 isin erga yookaan 46 isin erga jechuudha. Anu mataa kiyyaanii gaddaa jechuudha. 47 na erga jechuudha. Garuu 49 ture jechuudha. Itti mitumane maaliif isaanillee faayidaadhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf isin jedhanii wayin nu erganii waa irraa argachuu qabu. Waa irraa argachuu qabu malee akkuma amma jiru kanatti nuun ergan yookaan birrii tokko yookaan birrii 2 birrii 3 illee hanga irratti qabatanii jiru jechuudha. Akka dallaalatti jechuudha. Yoo wanno ta'e wayin birrii 2 yookaan birrii 3 illee birrii 4 illee kan irratti qabatu jira jechuudha. Geetaran jira waan hundayyuu natti himaa jiru ijoolleen kan ergan dallaalan akkuma namni garaagara ta'e kan erguun isaanillee garaagaraa jechuudha. Akka garaagaraatti ergu malee wal fakkaataa hin erganii jechuudha. Dallaalonni gatii isaa gadi buusan jiru. Immoo kan wayin birrii 2 birrii 3 illee qabatanii ergan jiru jechuudha. Dhaabbataa miti. Garuu ethio black market dhugaadha kana charafachaa jiru jechuudha. Gaafa isaan dubbadhu kanaan isaan achitti geessaniiti qayyaratu jechuudha. Birrii ammanaa fudhatu. Garuu haa ta'uyyuu malee nuti ammanaan nuuf hin gannoon jedhanii jechuudha. Akkuma jedhe yookaan birrii 2 birrii 3 illee nurratti qabachuu danda'u jechuudha. Egaa akkuma beekamu guyyaa hundayyuu akkuma beekamu biyyoota inni qabadhee dhufe kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Hoomar Riyaala, Duubaay Dirhama, Saawud Arabiyaa Riyaala, Kuweet Dinaara, Baareen Dinaara, Chaayinaa Yuwaanii, Joordaan Dinaara, Paawundi Sterlingii, Yuuroo, Swiss Baankii, Koronaa, Turkii Liiree, Ijipshaan Paawundii fi kan kana fakkaatan qabadhee dhufe jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin baankii dashaniin jechuudha. Akkuma jedhe kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Duubaay Dirhama, Saawud Arabiyaa Riyaala, Paawundi Sterlingii, Yuuroon qabadhee dhufe jechuudha. Salphumatti biyyoota 5 jechuudha. Karaa baankii dashanii jechuudha. Amma guyyaa hundayyuu Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a. Akkasuma guyyaa har'aarree Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa ethio black market.com yookaan gabaa gurraachanii birrii tokkoo fi birrii 81 fi saantiba 29 jechuudha. Akkasuma immoo Ameerikaa doolaariin tokko karaa baankii dashaniin birrii tokkoo fi birrii 50 fi saantiba 50. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa ethio black market.com yookaan gabaa gurraachanii birrii tokkoo fi birrii 28 fi saantiba 63. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa ethio black market.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 100 fi
birrii 16 fi saantiba 75. Kan itti aanu hoomarri haalli tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 400 fi birrii 71 fi saantiba 61. Kan itti aanu Duubaay dirhaamiin tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 49 fi saantiba 34. Akkasuma immoo Duubaay dirhaamiin tokko karaa baankiitiin baankii Dashaniin birrii 41 fi saantiba 06. Kan itti aanu Saawudiidha. Saawud Arabiyaa riyaalii tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 48 fi saantiba 35. Akkasuma immoo Saawud Arabiyaa riyaalii karaa baankiitiin baankii Dashaniin birrii 40 fi saantiba 20. Kuweet dinaarii tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 500 fi birrii 90 fi saantiba 37. Bahareen dinaarii tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 400 fi birrii 80 fi saantiba 19. Chaayinaa yuwaaniin tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 25 fi saantiba 51. Kan itti aanu Joordaan dinaarii tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 55 fi saantiba 65. Paawundi starlingiin tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 200 fi birrii 37 fi saantiba 11. Akkasuma immoo paawundi starlingiin karaa baankiitiin baankii Dashaniin birrii 200 fi birrii 3 fi saantiba 17. Kan itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 200 fi birrii 8 fi saantiba 64. Akkasuma immoo Yuuroon tokko karaa baankiitiin baankii Dashanii birrii 100 fi birrii 74 fi saantiba 58. Iswiis firaankiin tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 200 fi birrii 24 fi saantiba 56. Koronnaan tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 18 fi saantiba 90. Turkii liireen tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 4 fi saantiba 27. Ijipshaan paawundiin tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 3 fi saantiba 81. Yemen riyaalii tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 75. Kan itti aanu Israa'el shekiliin tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 55 fi saantiba 12. Hindiyaa ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 2 fi saantiba 02. Paakistaan ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 64 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti karaa itoo bilaak maarkeetii.com yookaan gabaa gurraachii kana fakkaata jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin akkuma jedhe immoo baankota keessa guyyaarra baankii Dashaniin biyyoonni ishaan kana fakkaatu jechuudha. Kan biraa immoo kanan jechuu barbaadu warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtanii jechuudha. Fakkeenyaaf birriin biyya Joordaanii diinaara jedhama jechuudha. Warroonni mana madabii jirtan immoo diinaara biyya sanii osoo hin taane doolaarii fudhatu jechuudha. Beerut yookaan Libneen immoo birriin biyya sanii paawundii jedhama jechuudha. Paawundiin Beerut yookaan Libneen baay'ee xiqqoodha jechuudha. Akka birrii Paakistaanii akka birrii Yemenii jechuudha. Salphumatti birrii Itoophiyaatti gadi jechuudha. Birriin Beerut maqaan isaa paawundii jedhama. Paawundiin Beerut immoo akkuma jedhe baay'ee xiqqoodha. Paawundoota keessaa baay'ee xiqqoodha jechuudha. Paawundiin Beerut yookaan Libneen yookaan birriin biyya Beerutii jechaadha. Kanaafuu birrii biyya sanii osoo hin taane isinirree doolaarii fudhatu jechuudha. Doolaariin immoo baay'eetu jira. Fakkeenyaaf anasitti doolaarota 3 maqaa dhiyee jira jechuudha. Akkuma immoo paawundiin baay'een jiru doolaariin irree baay'eetu jira jechuudha. Ani fakkeenyaaf doolaarota 3 maqaa dhiyee jira jechuudha. Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee tanan jira jechuudha. Ani maqaa isaanii hin illee baay'eetu jira doolaariin baay'eedha jechuudha. Akkuma paawundiin baay'een jiru doolaariin irree baay'eetu jira jechuudha. Haa ta'uyyuu malee isaan kana keessa isin kan fudhattan jechuudha. Ameerikaa doolaariidha jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaanii Beerut yookaan Libneen jirtanii jechuudha.
birrii biyya sanii osoo hin taane Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa har'aa karaa itti bilaak maarkeetti .com yookaan gabaa gurraacha yoo ergattan jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jechaadha birrii 100 fi birrii 81 fi saantiba 29 herreeggattu yookaan saabbattu jechuudha. Maaliif doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa itti bilaak maarkeetti kana taa'aa waan ta'eef jechaadha. Karaa baankiitiin immoo yoo ergattan baankota keessaa akkuma jedhe baankii dashan immoo yoo ergattan jechaadha. Guyyaa har'aa warroonni Joordaanii Beerut yookaan Libneen jechaadha. Birrii 100 fi birrii 50 fi saantiba 50 jechuudha. Kanaan herreeggattu yookaan saabbattu malee salphumatti birrii biyya sanaa hin ta'u jechuudha. Akkuma jedhe warroonni Joordaanii jirtanii diinaara biyya sadii miti jechuudha. Birrii biyya sanaa diinaara jedhama waan ta'eef jechaadha. Beerut yookaan Libneen immoo paawundii miti jechaadha. Paawundiin Beerut yookaan Libneen waan baay'ee xiqqoo taateef jechaadha. Salphumatti Ameerikaa doolaarii ta'a jechaadha. Egaa gabaabumatti viidiyoon koo irraa kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaa ta'a.